Egaa kabajamtoota daawwattootaan guyyaan har'aa guyyaa jajjabaa guyyaa yaadannootii fi guyyaa addaati. Guyyaa addaa yeroo jennu akkuma beekamu guyyaan har'aa guyyaa ashaaraa magariisaa akka guutuu Oromiyaatti aanaalee magaalotaaf godinaalee Oromiyaan qabdu guutuu keessatti hawaasi ganamsaatii 12 irra ka'ee guyyaa har'aa biqiltuu kan dhaabuu jiru. Biqiltuuwwan keessumattuu karoora mootummaa naannoo Oromiyaa ashaaraa magariisaa kaa'uu fi karoorfate keessa biqiltuuwwan miiliyoonii 300 fi miiliyoonii 50 qabatamsuun keessa agaa ganama saatii sadiitti maal fakkaata kan jedhu akkuma isan biraan gaa turre agammaatti agaa saatii sadii jechuudha. Biqiltuuwwan miiliyoonii 70 fi 600 dhaabamee kan jiru kun ammoo agaa ganama irra jalqabee hanga saatii walakka saatii galgalaatti yookaan saatii 12 jalqabee hanga galgalaatti meeq dhaabamaa kana ol dhaamoo kan jedhu waan haaraa qabannee hasan biraan geenita. Keessumattuu akkuma beekamu duulii ashaaraa magariisaa akka naannoo Oromiyaatti dhaabamaa jiru kunini alatti godinaalee fi aanaalee akkasumas immoo alatti kan dhaabamaa jiru kunin immoo gama akkasumas immoo biiroolee yookaan wajjiraalee biiroolee yeroo dhuun maal fakkaataa kan jedhu asan biraan gahuuf deemta kan jechuuf ammoo bakki nuti argamne istuudiyoo yeroo biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatti kan argamnu biiroo kan keessatti akkuma san argaa jirtan kana biiroon kunin duula ashaaraa magariisaa kana milkeessuu fi afaaniin qofa osoo hin ta'in gochaan argamuu qabaa jedhee wanta gara ammayyaa yookaan immoo wanti tokko akka roobootii yookaan wanti tokko kan namni fayyadamu jira. Kan irra darbee immoo biqiltuuwwan matashii akkuma san argaa jirtan kana bosona keessatti kan nu argamnu garuu bosonaa miti biiroodha. Kanaafuu kun ammoo maal fakkaata maal argisiisa kan jedhuu fi akkuma alatti hojjechaa turre biiroolee yeroo dhufu immoo wanti guddaa kan namatti argisiisa. Kanaaf immoo melkaamu wanta addaati haasii mul'achuu jiru kun waan addaati ammoo. ማል ፈቃተም የጀነ እገፈቶታ የከው ዳወቶቴን ብራኒ አንገንዳ አመሰግናለሁ። እንግዲህ በዛሬው ቀን በኦሮሚያ ክልል በአንድ ጀንበር ወደ 351 ሚሊዮን ችግኞችን ለመትከል እቅድ ተይዞ እየተከደበት ይገኛል። ከጧቱ 12 ሰዓት ጀምሮ እንግዲህ ህዝቡ ብርድና ዝናብ ሳይበግረው ቁር ሳይበግረው በተለያዩ ቦታዎች ችግኞችን እየተከለ ይገኛል። እንግዲህ እንደሚታወቀው በአገራችን የችግኝ ተከላ ከተጀመረ ወይ ደግሞ የአረንጓዴ አሻራ ከተጀመረ 3ኛ ዓመት ላይ ይገኛል። በዚህ 3 ዓመታት ውስጥ እንግዲህ የተለያዩ ክንውኖች እየተከናወኑ ይገኛሉ። በተለይ ደግሞ ኢትዮጵያን እናለብሳት ኢትዮጵያን ውብና ማራኪ እናድርጋት የተፈጥሮ ሀብታችን በትክክለኛው መንገድ እንጠቀምበት የሚል እቅድ ተይዞ ነው እየተከናወነ ያለው። እንግዲህ ይህ እቅድ ደግሞ የኦሮሚያ ግብርናና ተፈጥሮ ሀብት ልማት ቢሮ እንግዲህ በበላይነት ነው ይህንን ጉዳይ እየመራ ያለው። ችግኝን ከማዘጋጀት ጀምሮ ቦታዎችን ከማዘጋጀት ጀምሮ እንግዲህ በዋነኝነት ይህ ቢሮ ነው ይህን ጉዳይ እያከናወነ ያለው። እንግዲህ ውጪ ላይ ከመስራት ባሻገር ደግሞ አሁን ተቋማት ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ባስቀመጡትና እሳቸው ምሳሌ ሆኖ ባስቀመጡት መሰረት እንግዲህ የተለያዩ ቢሮዎች የእሳቸውን ፈለግ በመከተል ቢሮዎቻቸውን ከአርቲፊሻል ወይ ደግሞ ከሰው ሰራሽ አበቦችና አትክልቶች ከዚህ ቀደም እንጠቀምበት ከነበረው አካሄድ ወይም ደግሞ ዘልማድ ወጥተው እንዲህ እንደምናየው እንግዲህ የአረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር በቢሮአችን ብንተገብር ለሰራተኞቻችን ምቹና ሳቢ ማራኪ ማድረግ እንችላለን። ሰራተኞችም እንግዲህ ዘና እያሉ የተፈጥሮ አካባቢያቸውን እያደነቁ አካባቢያቸው ላይ በሚገኘው ነገር እየተደመሙ ደግሞ ስራዎችን በቅልጥፍና መስራት ይችላሉ የሚል እቅድ ተይዞ ነው እንግዲህ ቢሮ በዚህ አይነት ሁኔታ አሁን እንደምናየው በግራና በቀኝ በኩል ያሉት አብዛኞቹ እንግዲህ ሁሉም ማለት ይቻላል በተፈጥሮ የተዋቡ ናቸው። እንግዲህ ይህ ማለት ደግሞ ተፈጥሮን እናስውባት። ተፈጥሮን ስናስውብ ደግሞ ውጪውን ብቻ አይደለም ገጠር ቀበሌውን ብቻ ሳይሆን ደግሞ ቢሮዎችም እንደዚሁ ተውቦ አምረውና ደምቀው በተፈጥሮ ሀብት ጥበቃ መሟላት አለባቸው የሚል ነውና በጣም የሚገርም ነው። በጣም ደስ ብሎ ነው እኛ ራሳችን ስራዎችን ስንሰራ እንግዲህ ልክ የሌሎች ባልደረቦቻችን ሪፖርተሮቻችን እዛ ገጠር ላይ ሆነው ተፈጥሮን እያዩ የተደመሙ እንደሚሰሩት ሁሉ ነው እንግዲህ እኛም ደስ ብሎን እየሰራን ያለነውና እስካሁን እንግዲህ ከጧት ጀምሮ ከማለዳው ጀምሮ እስካሁን ድረስ ወደ 70 ሚሊዮን 600 ሺህ አካባቢ የሚጠጉ ችግኞች እየተከሉ ይገኛሉ። እኛም እንግዲህ ከስር ደግሞ በቀጣይ ደግሞ እስከ 12 ሰዓት ምን ያህል ችግኝ ይተከል ይሆን የሚለውን በቀጥታ ወደ እናንተ የምናደርስ ይሆናል። አቦ እንግዲህ ባየው ነገር የተደመምክ ይመስለኛል። እስኪ ቀጥል። Thank you, Malkamo. I mean, we are witnessing a beautiful and wonderful environment now at the Oromia Agriculture and Natural Resource Bureau. I mean, it seems
viewers, seems that we are in the midst of the forest, where we are at the at the Bureau of Oromia Agriculture and the Natural Resource Bureau. It's really great and beautiful, decorated with the natural forests, like different type of seedlings already planted on the floors of the bureau. It's really great, and it gives joy and relief to the employees, even the guests who came to visit the office for different purposes. And it's really great, and we are witnessing the beautiful environment at the Oromia Agriculture and Natural Resource Bureau head office. Nowadays, everyone is talking about the climate change and deforestation, flooding, and other issues. But we have come with the good news. That good news, just the Green Legacy Initiative, which is started by the Prime Minister, Dr. Abiy Ahmed, 3 years ago. So far, more than 7 billion seedlings already planted in the country, which is a great commitment to save our planet and create the wonderful and the best environment to live in. Now we are at the meeting hall of the bureau. It's really beautiful and great. This is the meeting hall of Oromia Agriculture and the National Resource Bureau. It's really wonderful and great. I mean, enjoying the nature and discussing ideas that take place on this floor. It's really great and beautiful. Even on the stairs and the floor, different types of ceilings already planted. And after that, the employees used to use the stairs while climbing the building rather than using the elevator, because they enjoy the nature and it makes them forget everything and enjoy the nature. It's really wonderful and great. And we thank those who participated in making this beautiful decoration. And I think things are good. Barida, you want to get Egaa kabajamtoota daawwattoota akkuma jalqabirraa hafnee sanbiraan gaa turre kan argan biiroo qonnaaf qabeenyaa uumamaa Oromiyaati. Biiroo qabeenyaa fi uumamaa Oromiyaa keessatti kan argamnu akkuma alatti duula ashaaraa magariisaa dhaabamaa kan ture. Isaanis bosona daawwachaa biqiltuuwwan garaagaraa daawwachaa hasaanii jiranii, nuus immoo as biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatti arginee wanta addaa argineeti kan nu jirru. Wantoonni alatti hojjetaman sun ammoo yoo nu bira dhufan maal fakkaatan akkasumas artificial yookaan immoo ammayyaan otoo hin taane wanti uumamaa qabeenya uumamaatti fayyadamanii yeroo hojjetaman immoo akkamitti akka namaatti tolu wanta namatti argisiisudha. Kanaafuu hojiiwwan akkana kun immoo cimanii yoo tufan maal fakkaatan kan jedhu riippoortarri keenya akkasumas immoo amboo maqaasaa fi abtaamuun waliin turre wanti garaagaraa san biraan geessaa kan turre akkuma san argaa jirtan waan gaariidha, waan nam gammachiisa kan alatti argin caal asitti argine. Hojiin kun ammoo cimee yoo tufuuf ammoo maal fakkaata akkamitti namaatti tola waan jedhu abtaamu wanti namaa mul'isudha. ገለቶ ሚኪያ ጋር እንግዲህ እንደሚታወቀው በአጠቃላይ የአካባቢ ሲያምር የስራ ተነሳሽነት በጣም ይጨምራል። ሰራተኞች እንግዲህ በተደላደልና ብዙም ሳያስቡ ብዙም ሳያጨናንቁ ስራቸውን በቀላሉ የሚሰሩበት አጋጣሚ ይፈጠራል። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ቢሮዎች ላይ ሲቀመጡ ሁሉም በዚህ በሐሳብ ነው ወደ ጫካው ይሄዱ ስራውን የሚሰሩት። አሁን ግን ጫካው መሃል ሆኖ ነው እየሰሩ ያሉት። እንግዲህ የቢሮ በራሱ በአካባቢ ጥበቃ ላይ ትልቅ ስራዎችን እየሰራ ያለበት ሁኔታ ነው። እንግዲህ ከዚህ ቀደም ይሰራቸው የነበሩትን ደግሞ በአካል ለምንድን ነው በሰው ሰራሽ መልክ ታጅበን የምንቀመጠው? ከሰው ሰራሽ ወተን ኢትዮጵያ የተፈጥሮ ሀብት አላት። በዛ ተፈጥሮ ሀብት ደግሞ ወደ ቢሮአችን ለምን አናመጣም የሚለውን የጠቅላይ ሚኒስትሩን ሐሳብ በመከተል እንግዲህ ይሄ ቢሮ እንግዲህ ወደ ራሱ አምጥቶ እዚህ ጋር የምናያቸው አጠቃላይ ያሉት በሙሉ በተፈጥሮ ያማሩ ናቸውና እንግዲህ ሰራተኞቹም እንደምናየው በአሁኑ ሰዓት እንግዲህ ከተለያየ ቦታ ከወረዳዎች ከዞኖች የሚወጣላቸውን ምን ያህል ችግኞች ተተክለዋል የሚለውን ነገር እንግዲህ እዚህ ጋር ቁጭ ብለው ነው እየተከታተሉ ያሉት። ባይተክሉም እንግዲህ ጧት በጊዜ እነሱ ቀደም ብለው ትላንትና ጀምሮ እንግዲህ እንደተከሉት ያለውን ይሄን ነገር እንግዲህ ራሳቸው ናቸው እዚህ ጋር የተከሉት፣ ያመጡት፣ ያዘጋጁት፣ ያሳመሩትና ይህንን ደግሞ እዚሁ እየተንከባከቡ ስራዎቻቸውን በቀላሉ እየሰሩ ምክንያቱም ሁሉም ላይ ደግሞ ገጠር ወጥቶ መትከል አይደለም፣ በየቦታው ያለው እዛው ይተክላል፣ በየአካባቢ ያለው ደግሞ ስራዎችን ይሰራልና ቢሮ እንግዲህ እንዲህ ባማረ መልኩ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ማዘጋጀቱ ሰራተኛው በተለይ ደግሞ ሳይጨናነቅ ተፈጥሮን እያሰበ ያለውን የተፈጥሮ ውበትና እያደነቀ እንግዲህ እዚሁ ስራ እንዲሰራ ተደርጓልና በአጠቃላይ ቢሮዎች እንግዲህ ሁሉም ቢሮዎች ደግሞ በዚህ መንገድ ቢቀጥሉና ይሄ ተሞክሮ ወይ ደግሞ እንደዚህ የተጀመሩ ስራዎች በጠቅላይ ሚኒስትሩ ተጀመሩ፣ በክልል ቢሮዎች ላይ እየተሰሩ ነው። አሁን ደግሞ ወደ ወረዳዎችም ቢወርድ
ከውጭ የሚመጣው ህብረተሰቡ ሊገለገል ሲመጣ ለካ ቢሮዎችም እንደዚህ ማሳመር ይቻላል፣ እኔም አካባቢን ደግሞ እንደዚህ ማሳመር ይቻላል የሚለውን ሀሳብ ማስቀመጥ ይቻላልና እንደዚህ አይነት ነገሮች ሊቀጥሉ ሊበረታቱና ትኩረት ሊያገኙ ይገባል የሚል ሀሳብ አለን። እንግዲህ በአጠቃላይ ተመልካቾቻችን ከየክልሉ ወይ ደግሞ ከየወረዳዎቹ ላይ ምን ያህል ችግኞች ተክሉ የሚለውን ነገር እናንተን ለማድረስ ነው በዚህ በግብርናና ተፈጥሮ ሀብት ልማት በክልሉ ተፈጥሮ ሀብት ልማት ቢሮ የተገኘ ነው። እንግዲህ እስከ 6 ሰዓት ምን ያህል ችግኞች ይተከላሉ የሚለውን ወደ እናንተ በቀጥታ እናደርሳለን። አሁንም ህብረተሰቡ እንግዲህ ዝናብ፣ በርድ፣ ቁር ሳይበግረው እየተከለ ይገኛል። በቀጣይ ደግሞ ሪከርድ ይሰበራል፣ ምን ያህል ይሻሻላል፣ ኦሮሚያ ደግሞ ዛሬ ምን ታሳየ ነው የሚለውን በቀጣይ በኋላ ላይ ወደ እናንተ እናደርሳለን። ለጊዜው በዚሁ ተሰናበት ናቸው። Sonni bariituu fi teessaa bulee urrii fi duumessaa jiidhaa boonaa sababni isaa mukkeen kunuunsaa cimsaa mukkeen kunuunsaa. Mukkeen murtee hamtee lafti adii yoomtee jiruun yoomtee mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjiin sin dhaalii. Mukkeen murtee hamtee lafti adii yoomtee jiruun yoomtee mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjiin sin dhaalii. Mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjiin sin dhaalii. Bakka lobbii biqiltuu haadhaaf nu martuu. Bakka lobbii biqiltuu haadhaaf nu martuu. Lubbuun biqiltuu teenyaana qixxaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana qixxaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana qixxaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana qixxaatu.
bariituu fiixeensaa bulee urrii fi duumessaa jiidhaa boonaa sababni isaa mukkeen kunuunsaa cimsaa mukkeen kunuunsaa. Mukkeen murtee hamtee lafti adii yoomtee jiruun yoomtee mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjii sin dhaalii. Mukkeen murtee hamtee lafti adii yoomtee jiruun yoomtee mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjii sin dhaalii. Mukkeen murtee sittiin caamin gammoojjii sin dhaalii. Bakka lobbii biqiltuu haadhaaf nu martuu. Bakka lobbii biqiltuu haadhaaf nu martuu. Lubbuun biqiltuu teenyaana dhibbaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana dhibbaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana dhibbaatu. Lubbuun biqiltuu teenyaana dhibbaatu. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Mukkeen jiruu muknisaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Faaya uumaa magariisaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Wabii lubbuu mirkansaa. Haala lisuu lalisaa. Dachee biyya koo miidhagsaa. Haala lisuu lalisaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Mukkeen jiruu muknisaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Faaya uumaa magariisaa. Eegaa tiksaa kunuunsaa. Wabii lubbuu mirkansaa. Haala lisuu lalisaa. Dachee biyya koo miidhagsaa. Haala lisuu lalisaa. Guyyaa seena qabeessa guyyaa ashaaraa magariisummaa marsaa sadaffaa na fakkaata. Marsaa sadaffaa miiliyoona 300 fi miiliyoona 50 guyyaatti waliin dhaabnu waan ta'eef uummata Oromootiin jiraattota naannoo keenyaa hundaan baga gammadan baga guyyaa kana geenye. Waggaa sadan darban keessatti egaa ashaaraan magariisummaa dur sirna gadaatiin beekamu amma hundumaatti ta'ee sadarkaa hundumatti akka dhaabbamu hojiin hojjeta. Mootummaadha kun labsii caffee mootummaa naannoo Oromiyaadha. Baasee tajaajila tola ooltummaadhaa yookaan dirqama lammummaa jiddu galeessa godhatee aadaa uummata Oromoodhaa jiddu galeessa godhatee gara sirna aadaa keenyaa sirna gadaa keenyaatti deebi'uu nurra jiraata. Gaaffiilee misoomaa uummata keenyaa bajeta mootummaa qofaan waa tokko taruu akka hin dandeenye waan hubanneef humni mootummaanis qabu humni qabeenya jennee nuti qabnu humna uummata keenyaa waan ta'eef humna uummata keenyaa kana qindeessuudhaan raajii hojjechuun akka danda'amu waan hubanneef keessattuu muuxannoo waggaa lamaan dabre kana keessatti hojjetameen tajaajila tola ooltummaatiin labsiin kun dhuguma labsii Oromoo ta'uusaa Oromoon Oromummaa isaatti deebi'uusaa akka agarsiise tajaajila tola ooltummaatiin hojiileen babal'aan akka naannoo keenyatti hojjetamee jira. Keessattuu manneen barnootaa daree dabalataa yeroo dheeraadhaaf fedhii uummata keenyaa jiddu galeessa godhatee hojjetaan turin karaa yeroo gabaabaa ji'a muraasa keessatti galmaan gahuu dandeenye jira. San muuxannoo irraa fudhannee bara kanaas daran itti deemuu nurra jiraata jennee akka mootummaa naannoo Oromiyaatti karoorfannee jira. Ashaaraa magariisummaa kunis Oromummaan magariisummaadha. Oromummaan odaadha. Mallattoon Oromummaadhaa odaadha. Odaan kun yoo namni
uumamaan kan jiru jira. Namni immoo yoo daran dabale Oromummaa dagaagsuudha, Oromummaa biqilchuudha waan ta'e jecha gara ashaaraa magariisummaa keessattuu muummichi ministeeraa kabajamoon Dr. Abiy Ahmed waamicha nuu taasisaniin kottaa Itoophiyaa uwwisnaa jennoo juusanii nutis Oromiyaa uwwisnee jennee jalqabnee jira. Guyyaa har'aa kana miiliyoona 350 Oromoon hundinuu bakka jiru bahee dhiiraa dhalaa osoo hin jiin qabaataa dhabaa osoo hin jiin xiqqaa guddaa osoo hin jiin har'a dhaabaa jira. Kana dura dhaabbatees jiddu galeessaan uummanni keenya dhaabuu qofa osoo hin taane muuxannoo kunuunsuutis muuxannoo hordofuutis wanni kun aadaa keenya hojii amaleeffannaa guddaa taasisaa jira waan ta'eef har'as guyyaa kana hunuu akka agartan kanatti asitti dhaabaa jirru guutuu Oromiyaa keessatti dhaabbataa jira. Bu'aawwan ashaaraa magariisummaatii wajjin wal qabatee akka naannoo keenyaatti jiru keessattuu naannolee gammoojjiidha. Aanolee sababa gammoojjummaatiin irrinni roobaa irra mul'atu irratti bakka takka malee bakka hedduu irratti roobni yeroo isaa eeggatee roobuu jalqabee jira. Ikolojiin naannoo keenyaa akkaataa dursanitti deebi'aa jira. Bishaan roobuu kun lafti qabachuu jalqabee jira. Sababa biqiltuun hin dhaabbanneen biyyeen dhiqamaa ooltu tun deebitee biyyeen bakkatti deebi'uu jalqabdee jirti. Gaarran naannoo keenyaa hedduun kana dura rakkoodhaan saaxilamaa ture. Oromoon qottoo qabatee bahee muka muraa ture sun amma aadaa isaatti deebi'ee dammaqee eenyummaa isaatti waan deebi'ee jecha biqiltuu dhaabuu jalqabee jira. Namni qabeenya uumamaatti hin fayyadamin hin jaamu garuu immoo qixa fayyadamuu saniin dhaabuu yoo jalqabe jijjiiramni ni dhufa. Jijjiiramni qabeenya uumamaa godinaalee hedduu keessatti mul'ataa jiru kun sababa tajaajila tola ooltummaa jiddugaleessa godhatee ashaaraa magariisummaatii wajjin wal qabata Oromoomatti deebi'uudha. Uummanni keenya karaan hiyyummaa keessaa ittiin bahuu danda'u humna isaatti fayyadamee naannoo isaa jijjiiruu qofaani. Hiyyummaa jijjiiruudhaaf seenaa hiyyummaa naannoo keenyaa uummata keenyaa jijjiiruudhaaf bajeta mootummaa qoftiin eeguun gahaadhaa miti. Kanarraas uummanni keenya waan bal'aa waan barate na fakkaata. Hanga sa'aatii 6tti jiru ilaalchise akkuma beekamu biqilaa gosa adda addaa biqilaa bosonaa biqilaa faayidaa hunda galeessa akkasumas biqilaa bareedinaa dhaabna. Kanaaf hanga sa'aatii 6tti ganamarraa kaasee godinaalee qabnu 21 baadiyyaa jechuudha miliyoonni 246 dhaabbatee jira. Magaalaa irratti miliyoonni 10 qabxiin tokko dhaabbatee jira. Walumaa gala hanga gabaasa hanga sa'aatii 6tti biqilaan gosa adda addaa biqilaan bosonaa akkasumas biqilaan nyaata horiitiif muduraa kan ta'u darbees immoo biqilaan bareedinaa miliyoonni 1.8 walumaa gala biqilaan miliyoonni 256 naannoo keenya keessatti dhaabbatee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf godinaaleen hanga ammaatti Arsiin miliyoona 19 qabxii 5 dhaabee jira. Harargeen bahaa miliyoona 25 qabxii 1 dhaabee jira. Shawaan lixaa miliyoona 15,400 dhaabanii jiru. Akkasumas Harargeen lixaa miliyoona 19 qabxii 9, Jim miliyoona 24 qabxii 3, akkasumas Wallaggi bahaa miliyoona 19,450, Arsiin lixaa miliyoona 11 qabxii 17, Shawaan kibba lixaa miliyoona 10 qabxii 1, Buunnoon Beddellee miliyoona 7.57 dhaabbii geggeessanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun Baaleenis miliyoona 5 qabxii 8 irra gahee jira. Shawaan kaabaa miliyoona 9 qabxii 1.8 irra gahee jira. Shawaan bahaa miliyoona 12 qabxii 3 irra gahee jira. Qalleem Wallaggaa miliyoona 16 qabxii 3 irra gahee jira. Horroo Guduruu Wallaggaa miliyoona 10 qabxii 5, Godin Addaa miliyoona 5, Wallaggi lixaa miliyoona 12 qabxii 3, akkasumas Gujiin miliyoona 10, Gujiin lixaa miliyoona 3 qabxii 5, Boorranni 333. Walumaa gala godinaaleen nuyi qabnu 21f aanaa 275 irratti dhaabbiin kun gaggeeffamaa jira. Hanga ammaatti gandooleen 5,460 ta'an biqilaa miliyoona 246 ol godinaaleen dhaabanii jiru. Bifa wal fakkaatuun magaalaa irratti miliyoonni 10 dhaabbatee jira. Magaalaa 19 kana keessa Adaamaan miliyoona 1.2 dhaabeera. Biqilaan bareedinaa, biqilaan miidhaginaa. Magaalaan Buraayyuu 601 ol dhaabanii jiru. Baatuun 304, Roobeen bifuma wal fakkaatuun 197,
Dukam 562, magaalaan Jimmaa 888, Laga Xaafoon 215. Akkasumas galaani gara miliyoona tokkotti kan siqu dhaabanii jiru. Sabbataan 583, Wallisoon 325, Hoolotaan 326, Asallaan 920, akkasumas Shaashamanneen 378, Amboon 233, Bishooftuun 978, magaalaan Naqamtee 660, Sulultaan 150, Moojoonii 422, Bishaan Gurraachaa 168. Waliigala magaalaa irratti biqilaan miliyoonni 10,198 kan dhaabbatee jirudha. Akkuma asitti argaa jirtan biqilaan kun yommuu dhaabbataa deemu asirratti teekinooloojii kanaan deeggaramee hangi jarri dhaaban parsantiin isaa dabalaa kan deemu ta'a. Akkasumas sa'aatii 3 irratti kan jiru ragaa akkuma dhiyeessine, amma immoo kan sa'aatii 6tiin barreen gaddaa sa'aatii wal fakkaataa wajjin wal bira qabnee yommuu ilaalu garaagarummaa miliyoona 50 kan agarsiisu ta'uu isaati. Riikardiin barreen gaddaa gara sa'aatii 6 irratti bara darbe yeroo wal fakkaataa gara miliyoona 404 irra turre, garuu amma gara miliyoona 100 barreen gaddaa sa'aatii wal fakkaataa gara miliyoona 204 irra kan turre, amma garuu gara miliyoona 256 irra geenyee jirra. Kanaaf garaagarummaan riikardii barreen gaddaa gara miliyoona 50tiin caalmaa kan agarsiisaa jiru ta'uu isaatii fi isa kanaaf immoo carraa guddaa kan ta'e dhaabbii biqilaa bara kanaatiif qophii gahaan kan godhame, akkasumas jiidhinsi bakka baay'eetti kan jiruu fi biqilaan illee yeroo hammaa kana bal'inaan kan jiru ta'uu isaa carraa guddaa uumee jira. Sosochiin uummata keessa jirus baay'ee daraan kan olaanaa ta'e ta'uu isaa ilaallee jirra. Har'a bakka baay'eetti roobni ganamarraa kaasee baay'ee roobaa ture. Rooba kana keessa uummanni keenyas bahee dargaggoonnis, dubartoonnis, hojjettoonni mootummaa sektara naannoo irraa kaasee hirmaannaan jarri gochaa jiran baay'ee olaanaa waan ta'eef kana yoo itti fufne dhaabbii barreen gaddaa riikardii miliyoona 327 biqilaa gosa adda addaa dhaabne san sa'aatii gabaabaa gidduutti isa bira darbuu akka dandeenyu hirmaannaan amma jiru, sochiin amma jiru kan nama agarsiisu waan ta'eef kanuma giddu goleessa godhannee marsaa dhumaatiin gabaasaa sa'aatii 9 yookiin hanga 10tti kan wal agarru ta'a. Ammaaf kanuma gabaasii nu qabnu ulfaadhaa, galatoomaa.